Rabbiitiifi baaba. الذين آمنوا. Alladhiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bizulmin jechuudha. Alladhiina aamanuu warri keessaa duubaan tole. Jayha. ولم يلبسوا إيمانهم. Amantii isaanii shirki kan hin laaqin, ulaa'ika lahumul amnu wahum muhtaduuna. Isaanii akhirattis nagaya, duniyattis karaarra jira jechuudha. عن عبادة. Warreen keessaa duubaan tole ammoo amantii isaanii shirkiidha kan hin laaqin, edoo imaana qabanii shirkii kan hin dalagin, ulaa'ika lahumul amnu wahum muhtaduuna jechuudha. Ummata saniin nagaya akhiraadhaa qaba, duniyattis qaceela godha. عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال. Akka ji'u. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin akka jedhe. من شهد أن لا إله إلا الله. Man shahida, namni ragaa bahe, bayyanse, namaafis addeeyse, gabbaramaan haqaa Rabbi malee hin jiru. وحده. Kophaasaa haala ta'een ka lammaffaan qabne. وأن محمدا. Muhammadiin gabricha Rabbii, ergaa Rabbiitii kan ragaa bahe. وأن عيسى عبد الله ورسوله. Iisaan ammoo gaatoole Iyesuusiin Iisaa jedhamu kuni gabricha Rabbii, ergaa Rabbiitii kan ragaa bahe. وكلمته. وكلمته, kalimaa Rabbiitii kan ragaa bahe. ألقاها إلى مريم. Gara Maryamaadhaa kan dabre jechuudha, kuniidhaan ka darbe. وروح منه. Ruuhee Rabbiin uumee kan ragaa bahe laal, ruuheedha Rabbiin uumee kan ragaa bahe. والجنة حق. والجنة, jannanni ni jira, ibiddi ni jira kan ragaa bahe. أدخله الله الجنة. Rabbiin jannataahu ni naqa. على ما كان من العمل. Dalagaarraa waan ta'e irratti, qalla ookkasura, xiqqaatu guddatu jechu. أخرجاه. Bukaarii fi Muslimii qabaja. ولهما في حديث عتبان. Bukaarii Muslim ammaas ni qaban hadiisa Itbaan keeysatti. فإن الله حرم على النار. Rabbiin ibidda irratti haaraam godhe. من قال. Nama gabbaramaan haqaa Rabbi malee hin jiru je'e. يبتغي بذلك. Wajahallaahi, sawaaba barbaaduuf, waajiba isaa gaggeessuuf, amantii dhugaatiif kan jedhe jechuudha. Laa ilaaha illallah bichaan shirkii dalaga'aa, kufrii irra taa'aa, toobbaa dhaba'aa, laa ilaaha illallah goggodduu yoo jedhan hin fayyaddu jechuudha. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال. Ja'e. عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuula irraa fuudhe. قال موسى. Gaaf tokko Nabiyyallaahi Muusaan akka jedhe. يا ربي. Rabbi ow. علمني. علمني شيئا, waa na barsiisi. أذكرك. Kaniin isiidhaan si dubbadhu. وأدعوك به. Kaniin isiidhaan si kadhu na barsiisi. قال. Qaala ni jeeye. يا موسى. Muusow. قل لا إله إلا الله. Gabbaramaan haqaa duriis ganaa samiis dachiis hin jiru ji'i. قال. Muusaan akka jee. يا رب، كل عبادك. Kulliin gabroota keetiitu laa ilaaha illallah numan je'anii, yaa Rabbi, ta kophaa naa kanni. قال. Ni jee, yaa Muusaa. لو أن السماوات السبع. Edoo torban samii dachiidhaa. وعامرهن غيري. وعامرهن غيري, ka samii galu na malee. والأرضين السبع. Torban dachiidhaa. في كفة. في كفة, shanacha miizaanaa keessa kaayamanii. ولا إله إلا الله. Gabbaramaan haqaa Rabbi malee hin jiruun kunii shanacha kaan keessa kaayame. مالت بهن لا إله إلا الله. Laa ilaaha illallaahi turra ulfaata. رواه. Ilma Hibbaan faa, Haakim faa kanaa odeesse jechuudha. وصححه. Sahiihallee godhee, ما نقله عدل تام الضبط عن مثله متصل الإسناد غير معل ولا شاذ كجا. وللترمذي. Tirmizii dhaaf ni jira. وحسنه. Hasanillee godhee ni jira. عن أنس. رضي الله عنه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuulaan dhagayee ja'a. يقول Haa ju'u. قال الله تعالى Ol tahaan akka je'e. يا ابن آدم Ya ibna Aadama yaa ilma namaa. لو آتيتني Law ateytanii edoo na dhuftee waan dachii guutu dhiyaatu badii balleeysa'an. ثم لقيتني Duuba na qunnamtee du'aan ka shirkii na cinaa geebarteen gabbarre. لأوتيتك La'ateytuka sittiin dhufa jiboo. بقرابها مغفرة Waan dachii guutu dhiyaatu araaramaanii. Laa ilaaha illallaahi darajaan sii jaba'aa. Martabaa siidhaa beekuu qabnaa. Kana hifzii godhuu qabdallaan. Laa ilaaha illallaahi.